Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak jennee jirra. Baga jiraattan. Nagaa akkam akkam nagahuma jirtanii akkam akkam nagahuma jirtanii akkam akkam. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Baga ayyaana Eid al-Fitriin bara 1446ffaan isiniin gahe jechaa Faanaa Miidiyaa Koorporeeshin, Saadiyaa Maltiimiidiyaa akkasumas Koomishinii Turizimii Oromiyaa wal ta'uudhaan paarkii gareewwan Baalee keessatti kabajuudhaaf kunoo daawwattoota turistii waliin kabajuudhaaf as argamnee jirra. Haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaan afeerraa kennaa dabalataan Eid Mubarak jenna. Maqaa keessa waliinillee. Mahammad Warqoo jedhama. Turistii daawwachiisuu turistii gaarreen Baaleeti. Garagaa dhuftanii paarkiin gaarreen Baalee akkuma beekamu daawwattoonni baay'een akkuma tasaa karaa dheeraas karaa gabaabaas ta'e carraa seenanii waan baay'eetti argan qabanii. Kanaaf keessumaa karoora bichaa godhee dhufee miti namni dhimma biraatis dhufee daqiiqaa qabutti gaarreen Baalee yoo dhufe wanta hawwattoota turistii ta'e baay'ee isaanii argee itti gammada. Akkasumas keessumaan halaal turizimii irratti hundaa'es iddoo salaataa nyaata waan kana ogeessa waan kana raawwatu guutuu waan qabnuuf namni cidhaa gara akka aadaa Oromootis ta'e akkaataa halaal turizimii irrattis yoo hundaa'anii yoo dhufan meeshaa fi ogummaa qabnuun haala gaariin simannaa ho'aadhaan simachuun paarkiin gaarreen Baalee keessatti bashannanuu ni danda'an. Bareeda yeroo dhiyoos wagguma tokkoon dura paarkiin gaarreewwan biyyaalessa Baalee yuuneskoodhaan galmaa'uun isaa gammachuu maal isin uume? Haalli daawwattoota hoo akkami duraanirra? Baay'ee fooyyee gaarii qaba. Akkuma argitan paarkiin biyyoolessa gaarreen Baalee yeroo dheeraa keessuma xinnuma dhufanii fi dhugaa carraaqqii guddaa namoota baay'ee fi miidiyaa xixiqqaadhaan fayyadamaa turre. Erga addunyaatti nu mul'ate booda miidiyaan gurguddaan sooshaal miidiyaan addunyaa biraan gahu akkasumas namoota biyya keessaas dadammaqiinsa guddaa uumee jira. Biras daree ijaarsis haalli baay'ee nu hir'ina qabu loojiidhaan riizoortiin kaampiidhaan waa hedduutu dhufaa jira. Kana jechuun carraan hawaasni naannoo turistiin tokko ka dhufu tokko fileenii fayyadamaa, fileeniin galii biyyaati. Lama hoteela fayyadamaa, hoteellis galii biyya tokkooti. Sadaffaa makiinaa kireeffata. Makiinaan fiiyulii yookaan naafxaa akkasitti argatu maaddaa ho'iiti. Sunis ikoo walumaa galatti faayidaa nam tokko qofaaf miti. Faayidaa biyyaa, faayidaa hawaasaa. Hawaasnis daran paarkicha kana tursiisnee kunuunsinee dhaloota dhufuuf haara galfanna addunyaa yookaan global warming kan jedhamu kanaaf naannoon addunyaa yeroo ammaa ifaadhaan industirii gurguddaan badee jira. Kanaaf qilleensi nuti qabnu kenna bicha abbummaan ka Itoophiyaa, Oromiyaa, ka Afrikaa haa ta'u malee itti fayyadamni addunyaa hafuura itti baafattu. Kana ta'uudhaaf faayidaan uummataas daran cimee carraa guddaa fi gammachuu guddatu nutti dhaga'ama. Hayyee siifillee maatii keetiifillee Eid Mubarak jedha. Waan jiru maraa immoo mudannoo keessanillee waa ho'ee hedduu guyyaan guyyaan har'a guyyaa iidaati. Isa immoo boodatti haasofna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Amma bakka itti argamnu paarkii gaarreewwan Baalee keessa argamna. Daawwattoota turistii naannoo kanatti argaman keessaa bebbeekamoo keessaa keessummaa wayii cinaa kana qaba. Mee maqaa keetii fi muuxannoo keessa akkasumas badhaasa wayiis dhagahee ture. Mee sana wal qabatee waa muuxannoo kee nu hiri. Akkasumas immoo Eid Mubarak illee siin jedha. Eid Mubarak. Hayyee. Duraan dursee maqaan kiyya Muzeen Turkee jedhama. Hayyee. Daawwachiisaa turistiiti. Dhalataa Baaleeti. Asuma dhaladhee guddadhee. Waa'ee badhaasaatiin wal qabatee 2022tti Best Tour Guide Visit Oromiyaa irraa argadheera. Badhaasa lammaffaa immoo Best Wildlife Photographer 2024tti argadheera. Carraa kanaan Visit Oromiyaa fi qaama fudhattoota hundayyuu baay'ee galateeffatuu barbaada. Warra Koomishinii Turizimii Oromiyaati. Warra Koomishinii Turizimii Oromiyaa fi hirmaattota hundayyuu. Hojiin kun hojii nam tokkooti miti. Hojii nama baay'eeti waan ta'eef, nama hundaati waan ta'eef, hojii biyyaati, imeejii biyyaati waan ta'eef, kanaafuu warroota hojii keessatti na gargaaran hundayyuu Carraa kanaan galatoomfachuu. Badhaasnis ka ooluuti jedhaa jirta. Maaltu garuu sitti dhagahame yeroo lama badhaasa akkana wal faana fudhachuun kun maaltu si noonnate? Baay'ee baay'ee na gammachiise. Tokkoffaa, hujimmaan kennayyuu bahee akkasitti mul'atee beekamtii argatuun waan guddaadha. Lammaffaa immoo kaka'umsa guddaa naa ta'ee jira. Kaka'umsa guddaa naa ta'eera. Bareeda, nama biraafillee fakkeenyummaan isaa guddaadha. Illee fakkeenyummaan isaa guddaadha waan ta'eef, namni hundinuu akkasitti kun xiqqoodha, ganaa kana caala dalaguu akka dandeenyu. Hojii mannee guddaa si fudhatteerta. Hojii mannee guddaa naa ta'eera. Kanaafuu baay'ee bareeda. Galatoomii Muzayyin Turkee. Har'a akkatti argamnu paarkii biyyoolessa Gaarree Baaleetii. Mata dureen kennamoo halaal turizimiin kun akka addunyaatti beekamaadha. Akka biyyatti garuu yeroo jalqabaatiif nullee gara miidiyaa kana dhiyeessine kun daawwachuu turistii bebbeekamoo waliin especially as paarkiitti kabajaa jirra. Maatiiwwan faana akkasumas maltiimiidiyaa sadii akkasumas Koomishinii Turizimii Oromiyaan faana qophiin kun kan dhiyaataa jiru. Mana keessan ta'a bashannanaa haga xumura sagantaa kennatti nu faana turaan affeerraa kenna. Amma gara nama biraa darbamee of beeksisi. Daawwachiisaan na cinaa jiru immoo biraandii magaalaa kanaatiin beekama. Mee maal nu beekamtaati? Maqaallee nu beeksisi. Inni Mubaarakinne dabalataa jenna. Jedhama. Jiraataa magaalaa kanaati. Magaalama kana dhaladhee, magaalama kana guddadhee. Ani hojiin kiyya wanti beekamuun akaayii diinshoo, diinshoo qoloo kan jedhamu san isa nutu dhiyeessaa, haala barbaachisaa ta'e nutu dhiyeessaa. Namoonni hedduun akaayiin diinshoo maal ta'ee, akkami arguu dhabne, akaayiin diinshoo jirti nuun jedhaa ture. Amma ammoo bifa haarawaan warra halaal wajjin taaneeti bifa haarawaan qopheessuu eegalleerra jennaa. Galatooma, Eid Mubaarak. Ayyee, Eid Mubaarak jedheera. Abdulqaadir Amaan jedhama. Hojiin ani beekamuun dinnicha biyyoota hedduu erga, garbuus ni erga, kana fakkaata jechuudha. Akkami daawwachiisu kun fi biizinasii kun afaan deema? Ee, baay'ee jaalannaa, daawwachiistotas bira buuna, hojii keenyas itti fufnaa jecha. Dhibbaan sirra fideen jiru. Wanti baay'ee jaalanna, halaal turizimii illee baay'ee jaalanna kanu. Mee isin martinuu muuxannoo adda addaa akkasumas immoo mudannoo adda addaa qabaachuu danda'u. Guyyaan ammoo guyyaa iidaati. Namni mana keessatti nyaataa, dhugaatii immoo bashannanuu barbaada. Isinis akka jalqabaa irra caalaa wanti turizimii yeroo haasofnu namni irra caalaa biyya kana keessatti qilleensaan haa ta'u, baaburaan haa ta'u, namni qaxxaamuree dhufu nama biyya alaati. Foreenoota kanaan wal qabatee isin martinuu mee afaan kanaan wal qabatee mudannoo maal qabdamme, Muhammad? Eid Mubaarak jecha, guyyaan guyyaa gammachuuti. Hojii keenya irratti yeroo baay'ee nu fiildii turraa, hin qorraa, akka malee rooba. Hadha immoo guyyaa kanatti nu dhufu keessaniif baay'ee galatooma jecha. Akkuma beekamu wanti tokko ka isin kolfisiisu wayii isinitti hima. Innis maal yoo ta'e, turizimiin wayita dhufee gaara deemnu nama bilcheessaa fudhannaa, nama farda fe'uu fudhannaa, fardas namoota wanni adda Baaleen adda godhu fardi nu fudhannuuf nama farda fayyaa qabeessa irraan kireeffanna. Maanguddoo hojii hojjechuu hin dandeenye fi qaroo dhabeeyyii irraa fardi kireeffama. Kuni muuxannoon kun eessayyuu hin jiru. Maaliif fardi isaa isa tajaajila? Warri farda fe'anis naannoo paarkii kana warri jiran irraa hin fudhannaa. Wayita deemnu turistiin akkuma biyya gara garaatii dhufan erga walitti dhiyaanne haala jireenya jiruuf jireenya hawaasa keenyaas mana tokko tokkos daawwachiisnee, buna baasnee, aadaas itti agarsiisaa osoo turru maaltu jira seetan, yeroo wahii kaampii afuraffaa irratti keessummaa wahii nama na waliin jiru farda ka fe'u nama baadiyyaa qotee bulaa jechuudha. Cinaadhaan qotee bulaa cinatti turistoota meeshaa fe'a. Fuutee maatii meeqa qabdaa waliin jennee yarallee gaafannaa, muuxannoo waan ta'eef osoo walitti himaa jirru namni kun maal naan jedhe seeti? Maruma itti himaa naan jedhe. Haadha warraa lama qaba. Haadha warraa lama qaba. Anamma keessan seenu akka professionii keetitti illee tarkaanfii fudhachuu barbaadu fudhadhu jennaan, faranjichi kan hime ijoollee lama qaba waggaa 70tti. Namichi kun maatii haadha warraa lama qaba. Ijoolleen haadha warraa irra jirtu ijoollee 8 8 16, isa waliin nama 20. Maruma himaa jennaan waan feete himi jedheen. Jennaan akkuma kaawwanii wal fakkaata jedheet tour guideiin tokko aadaa osoo hin ta'in amantaa kee ta'ee, aadaan kee ta'ee, keessummaa professionii keessummeessuu akka aadaa keenyaati malee amantaanis keeti, aadaanis keeti, isa dhuunfaan hin deemtu indoom keessummaan sun akka aadaa kee hordofu godha. In fact, haala xiqqoo moderni ta'anillee namni baay'ee maatii irraa waan maatiin kenna maatii guddaa qabaniif nuti ammoo isaan hordofuu hin dandeenyu, haalli jireenyaatis barsiisuun ulfaata waan ta'eef homa qabnu itti himnee. Akkuma gariin karee fuudhellee gariin ijoollee lama sadi jennee isaan wal fakkeessuuf maal jedheeti 5 qabaa jedheen. Waan isin ajaa'ibsiisu namni dur kijibee waggaa dheeraa jiraata. Dhaamsa qaba. Baacoon tuni dhaamsa keessaa qabdi baacoo bareedduu wayiitillee waa'ee turizimiitiin wal qabatallee amma dhumarra namoota waliin deeman keessaa manni baadiyyaa citaan qabamee bareedu kan namicha kanaati. Namni gaafa guyyaa 5ffaa mana namicha kana bira dabaran. Mana nama nu keessa deemu obbo Ebeluun manni isaa asiin yoo jedhu wow beautiful mana nama kanaa dhaqnee buna dhuguu qabnaa jedhan. Wayita kan akka carraa taanee gara tiriippiin keenya gara dhumaa waan jiruuf naannoo neetworkiin jira hin dabaladhaa jedhe. Maal dabalatta maal rakkoo qaba sin cinqinu lakki ijoollee san karaa irraa oofanii. Ijoollee asii haati warraas akkuma isaa qaruutee wayiiti itti ijoollee san kuwaasii qara dhorkitellee itti kenni 5 bisii jedhaan ijoollee gara gara oofan. Waan si ajaa'ibsiisu faranjoonni mana isaa dhufuu barbaadan anis amma sunilleen ani akka inni yeroo biraa hin sobne waan barbaadeef mana isaa dhiisuu hin barbaanne. Amma yoo xiqqoo deemnu ijoolleen abbaa isaanii allayyaa teettee argiti. Haatis bobbaaste ijoollee waan qara tapha qara jarri akka hin taphanne hin eeyyamneef kennaniifi kaawwan hambisanii yoo abbaa waliin seennu ijoolleen mana jirtu osoo ittiin simatiin ijoolleen baddaa jirtu simatte. Faranjoon so many large maali kunniin marti jedhe kawallaati kawallaati jedhe ijoolleen anaa galu abbaa abbaa jedhaa miti. Saalfanni mana seensisnee marqi akka gaarii nu dhiyaatee buna dhugnee maal jennee booda wayita jedhu ijoolleen ormaatii fi abbaa akka taatiin beeksisa. Faranjootaan dhiifamaa maaliif haalli baratame natti yookaan wannaan na jettan jedhee sodaadhee haalli isin ittiin jiraattan waan biraatiin haalli keenya akkana ani waan isin sobeef na of olchaa jedhee ifa godhee xumuree kana fakkaata. Haqatti himneetiniin akkasitti kanaaf wanni akkanaas jira itti gammannaa itti bashannannaa ayyaana gaarii. Mudannoo gaariidha. Ispoonsara addaa ayyaana Iid Alfaxirii Koomishinii Turizimii Oromiyaa, Shiva Village, ispoonsara sadarkaa birrii, Kaaleef Sarviis, Faarmaal Haawus, bishaan mi'aawaa. Koomishiniin Turizimii Oromiyaa hordoftoota amantaa Islaamaa maraan baga ayyaana Iid Alfixir 1446ffaaf nagaan geessan isin jechuu barbaada. Daawwattoota keenya bakka itti argamnu paarkii gaarreewwan biyyoolessa Baaleeti. Kana cinaatti immoo Koomishinii Turizimii Oromiyaa irraa obbo Adam Maammaatu jira. Mee waanuma halaala kana ayyaanni illee waanuma halaalaati kaasofnullee kana cinaatti mee waan halaala yeroo haasofnu irra caala dubartii fi dhiirri walitti makamu nullee kun kophatti akkasitti bifa addaatiin ayyaana kana kabajaa jirra. Kanaan wal qabatee mee leenjii fi humna raawwachiisummaa akkasumas humna dandeettii uumachuu irratti warri turizimii Koomishinii Oromiyaa wanti dalagu maali? Ispeeshaalii amma shamarran arginu yeroo hedduu kanarratti mee dhaamsa maalii qabda? Baay'ee galatooma duraan dursee obboleeyyan kiyya baga Iid Alfaxirin isin gahe isinin jedha. Lookaal gaayidoonni nuti asitti agarru kuni akka Oromiyaa qofatti yookiin akka Baalee qofatti osoo hin ta'in akka biyyaatti namoota hojjetanii asii fuudhanii namoota Maqalee deeman asii fuudhanii namoota Baahir Daar geessan asii fuudhanii namoota Dabub Arbaa Minci fa'aa geessanii warra lookaal gaayidii naannoo biraatti uumamaniifis fakkeenya ta'a waan ta'eef akka Koomishinii Turizimii Oromiyaatti baay'ee isiniin akka boonnu isin ibsuu barbaada jechuudha. Gara gaafii keetiitti deebi'uuf maal inni halaal turizimii wanni jennuuf potenshaala gabaa akkuma Itoophiyaattuu qabnu kanatti fayyadamuu waan qabnuuf amma yeroon yeroo biyyi keenya xiyyeeffannoo guddaa turizimitti kenna waan ta'eef potenshaala gabaa jiru marayyuu fayyadamuun barbaachisaa waan ta'eef jechuudha. Asiin durallee lookaal gaayidoonni kennallee akka nu ibsanitti turistoonni tajaajila turizimii halaalaa barbaadan baay'eetu dhufaa ture. Fedhiin isaanii hedduu jechuudha. Isaan maybe sagantaa gabaabaa waan ta'eef ibsuu hin dandeenye malee fakkeenyaaf amma abbaan tokko abbaan intala durbaa qabu tokko lookaal gaayidii dhiiraatti intala kiyya naa daawwachiisaa jedhee kennuu irra lookaal gaayidii dubartiitti kennee intala tiyya naa daawwachiisaa jechuu barbaada. Fakkeenyaaf nama biyya alaa dhufe yoo ta'e jechuudha. Kanaafuu amma waan baay'eedha dubbiin kun baay'ee bal'aadha garuu akkuma sagantaa kanaaf ta'utti ibsuuf Local guide dubartootaallee qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Malee saniin as keessaa fudhannu jechuudha. Naannoo Dinshootti daawwachiistota gurguddaa qabna. Garuu dubartoonni illee business keessatti hirmaachuu akka qaban. Local guideen kennallee gara lodgeiitti ijaaruutti cehuu. Lodge yoo ta'e ijaaran ammoo halaala lodge halaala yoo filatanis waan tokko. By the way, option baay'eetu jira. Isinan fakkeenyaaf lodge maamiltoonni keessanillee yeroo hedduu turistii biyya Arabaarraa dhufan waan ta'aniif lodge fakkeenyaaf halaalaa yoo ka ijaaratan ta'e tajaajila dhiiraaf dubartiif ta'u kophatti kennuu danda'an. Swimming pool yoo qabaate ammoo ka dhiirri kophaatti daaktu, ka dubartiin kophaatti daaktu, wayita qalanii nyaachisanillee halaalaan. Fakkeenyaaf amma islaamummaa irratti hoolaa xiyyiitiin ajjeesuun hin danda'amu, fannisuun hin danda'amu, yookiin elektirikiin ajjeesuun hin danda'amu, halaalaan qalama shock akka hin taane. So dining illee karaa kanaan dhiyaata. Anyways, xiyyeeffannoo guddaa halaal turizimii irratti hin kenninaaf. Wanni kenninuuf ammoo gabaa turizimii hanga danda'ameen gara biyya keenyaatti harkisuuf, heddummeessuu fi ammas irra deebi'ee baga iidaan isin gahe jedha. Waan halaala turizimii irratti capacity building ati jette itti yaannaa fuulduratti lobby hin goonaa. Manni keenya sagantaa bocee training akkaataa local guideiin illee halaal turistiif tajaajila itti kennuu danda'u irratti illee leenjiin hin jabeessina yeroo dhiyoo keessatti ni kenninaa fi galatooma. Mee guyyaan guyyaa iidaati, namni manatti dhugaatii nyaataa bashannanuu, musliimoonni addunyaa irratti argaman, ka biyya keessas ka addunyaa irratti argaman bashannanuuf wanni gochuu barbaadanii kanaan wal qabatee isin muuxannoo keessanillee nu irraa jirtanii, bakka itti argamnus bakka paarkii biyyoolessan Gaarii Baaleeti. Kanaan wal qabatee mee namoota anteewwan keessanii fi firootawwan keessan dhiibuu harka jechuun carraa muraasa isin haa kennu, muzee isin irraa jalqabu. Duraan dursee isinirraayyuu jalqabee baga isiniin ga'e, Iid Mubaarak jechuu barbaada. Itti aansuudhaan musliimoota addunyaa irra jiran hundayyuu baga isiniin ga'e, Iid Mubaarak jechuu ni barbaada. Itti aansuun warroota kiyya, firoota kiyya hundaan baga isiniin ga'e jechuu barbaada. Iid Mubaarak jecha musliimtota addunyaa guutuu irra jiran hundaaf baga ayyaana 1446n nu ga'ee isiniin ga'e jechuu barbaada. Iid Mubaarak. Isinis galatoomaa dhuftaniitiniin. Nuti dhugaa dubbachuuf waggaa 40, waggaa 30 booda nuti akka paarkiititti keessummaan miidiyaa qabatee dhufee paarkii keenyatti Iid Mubaarak nun jechuun yeroo duraatii fi ulfaadhaa. Anis Iid Mubaarak, baga waggaa 1446n isiniin gahe jedhaa ummata muslimaa addunyaa hundaaf. Kanaaf galanni rabbii keenyaaf haa ga'u. Akkasumas dhibamaa hospitaala jiruu fi muslima mana hidhaa jiru, muslima darara guddaa keessa jiru kulli rabbi nu haa fayyisu jechaa gammachuu kennaa, galatooma. Baga Iid al-Faxrii bara 1446n isiniin ga'e jecha musliimoota addunyaa irra jiranii fi firoottan kennaa fi maatii warroota asitti argamanii hundaanuu baga isiniin ga'e jecha. Akkuma asii Muhammad kaasee turetti, yeroo jalqabaatiif halaal tuuriin nu bira dhufeetiniin asitti baga isiniin ga'e jechuun, miidiyaan dhufee baga isiniin ga'e ayyaana kayyaniyyuu nuun jedhu hin jiru. Ayyaana kana dammoo dhuftanii baga isiniin ga'e jettanii nu wajjin kabajjanii, piroojeektii kana dhuftanii dammoo asirratti nu wajjin hojjechuu keessaniif baay'ee galatooma. Akkuma asirratti ibsamee ture, halaal turizimiin waan halaalaatiin gaafa garma nyaata bilcheessuutiin ta'ee, gaama yookaan gaama afaaniin namoonni biyya garaagaraatii dhufuu danda'anii jidduu kanatti afaan garaagarummaa qabaachuu danda'a. Namni tokko Arabiffaa seef nu dhalataa naannawaa kanan, garuu nama kamiyyuu kan dhufee biyya kana keessa jirutti afaan isaatiin keessummeessuu hin dandeenya. Turjumaana illee hin qabna jechuudha. Namoota turjumaana haasa'anii yookaan afaan Ingiliffaaniif ta'ee karaa afaan Oromootitti, afaan Arabii, afaan Oromoo nama kamiyyuu keessummeessuu hin dandeenya. Waa baay'ee dalaguu hin dandeenya. Akkuma asii jedhanii turetti, halaal turizimii irratti nu namoota keessummaa dhufan kamiifuu jechuudha. Halaal waan halaala ta'e jechuun waan amantii isaatiin wal qabatu, amantii kennaa wal qabatu, amantii musliimaatiin wal qabatu, waan amantii musliimaa fakkaatu, waan yookaan shari'aa isan diisifne kamiyyuu qopheessuuf hin dandeenya. Nyaatas ta'ee dhugaatis ta'ee waan halaalaatiin jechuudha. Nama amantii kamiyyuu nama as dhufee paarkii kana daawwatu amantii isaatiin qopheessuuf hin dandeenya. Kanuma jechuu barbaada, galatoomaa, baga isiniin. Isinillee daawwachuusa paarkii Gaarreen Baalee keessa jirtan mara Iid Mubaarak, taqabballahu minnaa wa minkum saalihil amaal jedha. Daawwattoota keenya, sagantaan kun Faanaa Miidiyaa Koorporeeshin, Sariyaa Maltiimiidiyaa akkasumas Koomishinii Turizimii waliin wal faanaan kan isin dhiyaate, bakka itti argamnus paarkii biyyoolessa Gaarreen Baaleeti. Daawwachuus waliin jirra. Kanaafuu haga xumura sagantaa keenyatti nu hordofaan affeerraa kenna. Amma immoo gara daawwii deemna jechaadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-amal. Har'a godina Baalee aanaa Harannaa Bulluuqiitti bakka hora horamitti argamna. Finfinnee irraa kiiloomeetira hedduu imaluudhaan har'a immoo kunoo gara haayikingii halaalaa sagantaan keenyarra karratti xiyyeeffatu halaal turizimiidha. Halaal turizimii maal akka ta'e immoo dhiirri kophatti dhiirri immoo dhalaan immoo kophatti akka deeme kanaafuu amma gara horatti imaluu barbaanna. Haga sagantaa xumura keenyatti wal faana turan affeerraan kenna. Eid Mubarak jenna. Akkuma beekamu mootummaan naannoo Oromiyaa bakkeewwan ikooturizimii bakka adda addaa qabamee walumaa galatti naannoo Oromiyaa keessa iddoowwan adda addaa ikooturizimii meeqatu jira? Kun meeqaffaadha? Inisheetivii mootummaan naannoo Oromiyaa fudhateen iddoowwan ikooturizimii 18 adda baafamee labsame. Iddoo sanniin keessaa tokko maqaan isaa ka waliigalaa Hora Hubee jedhama. Godina Baalee aanaa Harannaa Bulluqitti argama. Garuu Hora Hubee jedhamee ka waliigalaa maqaa moggaafneef malee bakki amma nu jirru kun ammoo Hora Hurmee jedhama. Hurmee galee Hora Hurmee jedhama jechuudha. Garuu ammoo maqaa waliigalaa Hora Hubee jenneeti nuti koodiidhaan qabanne bakki amma nuti irratti yaabbii tabbaa godhaa jirru kun Hora Hurmee jedhama. Bishaan ho'aatu achi keessa jira. More of medical tourismiidhaaf fayyada. Yaabbii tabbaa hakkiin kee jennuun fayyada. Adventure garaagaraa kaanopii wookingiidhaaf fayyada. Aadatu jira naannoo kana dargaggoonni ati agartu kun guruppiidhaan haakiin guruppii uumne yeroo beede fuulduratti turistii yeroo dhufan uffata aadaallee uffisanii nyaata aadaallee nyaachisanii bosona keessa deemsisanii simbirroota daawwachiisanii bishaan ho'aa dhiqachiisanii gara halaala turizimii halaala ta'een. Bareeda sana dura garuu mee waanuma halaala turizimii kana turizimii halaala jechaan waliigala maali mee konvenshinal yookiin immoo kan idilee saniin beekna halaala turizimii waan muraasa nu kaasi. Yaa turizimii halaalaa jechuun maal inni addunyaa kanarratti fedhiin ilma namaa garagara. Fedhiin sun ammoo kan irratti hundaa'u amantii irratti hundaa'uu danda'a aadaa irratti hundaa'uu danda'a fedhiin ilma namaa kan bocamuun jechuudha. So segmentii turizimii keessaa tokko maal inni shari'aa islaamaa yookiin ammoo ajaja islaamummaan godheef warri muslimaa jechuudha imala isaanii keessatti ajaja san hojiirra oolchuu barbaadanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma muslima namni ta'e tokkoo fi ani kan barbaadu halaal turizimiidha yoo kan jedhu ta'ee hoteela wayii kan dhaqu yoo ta'e hoteela sana keessatti bakka haati warraatii fi intalli isaa ta durbaa akkasuma ammoo bakka warri dhiiraa kopha kophaatti bishaan itti daakan barbaadaa jechuudha. Hoteela san keessa dhugaatiin akka jiru hin barbaadu jechuudha. Yeroo yaabbii tabbaa goonu kana dhiiraa fi dubartii walitti makamee akka deemu hin barbaadu jechuudha. Kanaafuu dhiyeessiidhaan oomishni turizimii yookiin ammoo tajaajilli turistii ati haala shari'aa irratti hundaa'ee dhiyeessitu sun maal jedhama walumaa galatti halaal turizimii jedhama jechuudha. Akka addunyaatti qarshii gara biliyeena doolaara biliyeena 300 tiraavilaroota halaalaatiin ispeendii ta'aa jechuudha yookiin ammoo baasii ta'aa sana keessa ammoo Itoophiyaan fayyadamaa hin jirtu. Waanuma kana beeksisuudhaaf baay'ee nu fayyadaa jechuudha. Sosochiin nuti amma godhaa jirru kana Itoophiyaan biyya Arabaatiin marfamtee jirti. Keenyaan parsantii baay'ee turizimii halaalaati. Chaayinaan turizimii halaalaati baay'inaan UK, France parsantii 26 ta'ama akka France jechuudha tajaajila isii keessaa ka halaalaaf dhiyeessitu. Itoophiyaan waan kanarraa fayyadamuu hin dandeenye segmentii san ignorii goonee jira jechuudha. Potenshaala gabaa san kan qarshii baay'ee irraa argachuu dandeenyu san ignoor goonee jirra. Idil addunyaa qofa irratti yoo osoo hin ta'in biyya keessatti ammoo domestic tourism amma naannoo Baalee qofa fudhatee baay'inaan uummanni muslima. Sigalee dubartoonni abbaa warraa kophaa akka bashannantee baatee bashannantu hin godhu maaliif dhiiratu waan san daawwachiisa. Ati dubartii ilma ta'e jechuudha durbaa lookaal gaayidii dhiiraa tokko wajjin deemnaa bashannansi jettee gadi hin dhiistu. Kanaafuu tajaajila dubartiitiif dubartiitu barbaachisaa jechuudha. Guruppiin haayikingii dubartiin uumame yoo jiraatu dubartootatti gurgurataa paakeejisanii dubartoonni natsaa ta'anii bilisa ta'anii shari'aadhaan ofirraa bashannanii deebi'uu danda'anii warri dhiiraas akkasuma konseptiin isaa walumaa galatti kana fakkaatus garuu baay'ee bal'aadha yeroo barbaada hubannoo muraasaaf garuu kun kan namatti. Garuu Koomishinii Turizimii Oromiyaa ergama qaba. Ergama kana keessatti immoo kun immoo gama halaaliitiin namni akka Iddoo isaa beeku, naannoo isaa beeku. Turizimiin akkuma addunyaatti akkuma beektu Ingiliffaan smokeless industry jedhama. Waanuma warshaa aara hin qabne jechaadha. Kanaan wal qabatee mee kallattiiwwan amma kaan keessa isinillee akka hojii mana fudhattanii bakka itti argamnullee kunoo aanaa Harannaa Bulluq hora hormeetti argamna, hora furmeetti argamna. Kanaan wal qabatee kun fakkeenyummaan isaas bareeda. Nama hedduutu nu daawwataa jira. Akkuma kallattiitti iyyuu akkuma ergaa qabatee labsiin dhaabbatee Komishinii Turizimii Oromiyaa kanaan wal qabatee mee amma hojiiwwan guddaan halaal turizimii wingii addaatiin maal dalagamu jettu akka ogeessatti? Yaa, amma halaal turizimii kana promote gochuuf Komishinii Turizimii Oromiyaa waan baay'ee hojjetaa ture. Fakkeenyaaf amma digital marketingii irratti afaan Arabaatiin katabuun targetiin isaa warri Arabaa dubbisanii fi qophiin saniif haa godhamuuf jechuun muummichi ministeera kennallee amma fakkeenyaaf piroodaaktii Karrayyuu irratti ijaaranii yoo agartu ta'e targetiin isaa halaal turistiidha irra caalaan isaa jechuudha. Iddoowwan nuti akka potenshaalaatti qabnus hedduudha. Oromiyaa keessatti Soofumar fudhachuu dandeettaa, Masaraa Jimmaa Abbaa Jifaar fudhachuu dandeettaa, Harargee yoo ka fudhattu taate asiin sii galee Baaleen keessa waa hedduutu jira, soorsii baay'eetu jira jechuudha halaal turizimii halaalaatiif ta'u. Irra caalaa ammoo maali tajaajila isaa sooftii san fiduu keessatti sochiin nuti amma godhaa jirru kun iyyuu qaamuma saniiti. Nuti taargeetiin keenya guddaan maali inni fedhii maamiltoota keenyaa guutuudha. Turistoonni keenya akka gammadan gochuudha. Turistoota sana akka gammadan ammoo hawaasni keenyallee investarri hawaasni keenyallee opshiniin turizimii kun hin jiraa'edha jedhee turizimii irraa harka maratee taa'u osoo hin ta'in gara amantii isaatiin osoo hin tuqin warroota tajaajila akkasii barbaadaniif hoteela halaalaa tajaajila turizimii halaalaa akka dhiyeessaniif sosochii kaka'umsa. Dargaggoonni hoo shoora maal qabu? Hirmaannaa maal gochuu qaban kanarratti? Hawaasni. Hawaasni jecha ispeeshaalii dargaggoonni. Yes, dargaggoonni keenya baay'ee cimuu qaban. Amma fakkeenyaaf garee tokko garee hakinkii tokko har'uma iduma kana wajjin wal qabatee deemanii turanii miti gara saannatee jechuudha. Guruppiin sun akka uumamu barbaanna. Amma yeroo baay'ee tajaajila turizimii ta'e warra dhiiraa qofatu kenna keessattuu outdoor waan ta'e kana jechuudha. Garuu amma dubartoonni osoo akka garee hakinkii ta'anii ka ijaaraman ta'e garee wayii ta'anii ka ijaaran ta'e travelerota halaalaa warreen dubartoota baay'ee argachuu danda'u jechuudha. Galii baay'ee argachuu danda'u. Bu'uuruma halaalaatiin. Eega bu'uura halaalaatiin. So kun idea guddaadha jechuudha. Gareen dhiiraa kunis amma hundeeffamee jiraan hundeeffama. Aanaa Harannaa Bulluq irratti. Magaalaa Roobee irrattis gareen dubartoota Women Hiking Group jedhamuun uumama. 2-3 ta'anis ni ijaaramu. Dubartoonni kennallee abbaa warraa kennallee tashwiisha keessan seenu dubartoota qofa shufeerri dubartoota yookaan gaayiliin dubartoota so dubartoonni kenna ijoolleen kennallee deemuu danda'an jechuudha. Bareeda guyyaan guyyaa ayyaanaati. Atis gama kanaatiin carraa si haa kennuti. Namoota Eid Mubaarak bagatiin siin gahee jechuu barbaadu mee carraa kana si haa kennu. Ayyee baay'ee galatomaa kun carraa guddaadha. Baga Eid al-Fitriin isin gahe abbaa kiyya Maammaa Mahmud haadha warraa tiyya Caaltuu Ayyaana obboleeyyan tiyyaa fi hiriyoota kiyya hundaafuu baga Eid al-Fitriin isin gahe jedha uummata musliimaa hundaan. Taqabbalallahu minna wa minkum saalihal amal isinillee namoota as jiran hundaafiyyuu maqaa faanaatiin maqaa Sariyaa Maltiimiidiyaatiin akkasumas immoo Komishinii Turizimii Oromiyaatiin isinillee baga ittiin isin gahe Eid Mubaarak jedha. Mee imala kennaatti hafuuf nu kaa Adam. Mee Egaa Komishinii Turizimii Oromiyaa gara hojii eegalee waggaa 4.5 wal dabree jira amma gara waggaa 5ffaatti deemuuf jirra. Waggoottan kan darban keessatti qabeenya turizimii dilbii Oromiyaan qabdu bal'inaan adda baasuun, horachuun, misoomsuun, beeksisuun yaa'iinsa turistii akka dabaluu fi galiin damee kanarraa argamu akka guddatu gochuudhaan biyyis hawaasni keenyas irraa fayyadamu akka ta'u taasisuudhaaf karoorfatee kan hojjechaa jiru. As keessatti waa hedduutu dalagama. Bakkeewwan hawwata turizimii misoomsuu, gabaa turizimii kana babal'isuu, yaa'iinsa turistootaa ol dabaluu, galii dabaluu kana akka KPI yookaan immoo akka galmaatti akka bu'aatti ilaalla. Gara biraatiin immoo diijitaalaayizeeshiniin iddoo tokko keessumattuu immoo diijitaal teekinooloojiidhaan yoo turizimii deeggarre salphatti turizimii keenya sadarkaa addunyaatti beeksisuu dandeenya. Amma Egaa waggoota arfan darban keessatti hojii gurguddoodha kan raawwanne. Kana keessaa immoo iddoowwan hawwata turizimii sirriitti adda baasnee qorannee misoomaaf oolchuu caalaa, kanuma jiran immoo sirriitti qorachuu keessatti immoo eco turizimiin conceptii addaadha. So eco tourist gaafa jennu, turizimii ammaaf qofa hin ta'in, fuulduraaf illee kan yaadu, hawaasaaf illee kan yaadu jechaadha. Kan irratti hundaa'uudhaan egaa akka istiraatejii, akka tarsiimootti, mootummaan naannoo Oromiyaa eco turizimii 18 fi paarkiiwwan 24 dabalataan, kan kanaan dura jiru paarkiiwwan jijjiru garuu kan bira dabalataan immoo labse jechaadha. Kanaaf paarkiiwwan kana kan bulchu Dhaabbata Bosonaa fi Bineensota Bosonaa Oromiyaati. Nu garuu eco turizimii 18 kan godinaalee 15, aanaalee 25 keessatti kan jiran, square kiiloomeetirii hektaara 100,000 ol, hektaara 100,000 ol kan ta'an. Halaal tourism, Koomishinii Turizimii Oromiyaa halaal tourism kana akka productii yookaan oomisha turizimii guddaa tokkotti ilaala. Tarsiimoo keenya keessatti sirriitti kan barreeffamee fi kan kaa'amedha. Strategize goones kan ittiin dalagaa jiru hundeeffama koomishinii irraa kaaseeti jechaadha. Kanammoo kan gooneef immoo sababa qabna. Strategically, tarsiimoodhaan yoo ilaalle, akka addunyaatti halaal turizimiin damee turizimii isa guddichaati, productii turizimii isa guddichaati. Bara 2024tti halaal turizimiin maallaqa galii yookaan galii 285 biliyoona ol, doolaara 200 fi biliyoona 285 ol galmeesseera, fideera jedhameetu kan gabaasni jiru, ragaan jiru kan agarsiisu. Bara kanatti immoo lakkoofsi kun ol guddatee doolaara biliyoona 301 ol ta'a jechuudha. Akka biyyaatti yoo fudhanne immoo, biyyoota imaltoota hedduu kan qaban immoo kaasuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf akka destinationiitti yoo fudhatte, top destinationiin amma sadarkaa tokkoffaarra kan jiran Indoneeziyaa fi Maaleeshiyaadha. Maaliif? Tarsiimoo qabu waan ta'eef. Kanaaf qophii godhanii eegaa jiru waan ta'eef, almost namoota turistoota baay'een gara biyyoota kanatti deemu. Isaaniif mijataadha jechaadha biyyoonni kun, Maaleeshiyaanii fi Indoneeziyaan. Ittaanee Saawudi Arabiyaadha. Saawudi Arabiyaan already obviously beekamaadha. Tokkoffaa bakka walgeettii hordoftoota amantichaati. Hajjiinii fi umraanis achitti dhimma bahama waan ta'eef sanaaf ta'a jechuudha. Kan kana achi Singaapoor kaasuu dandeenya. Singaapoor illee damee kanarraa faayidaa guddaa kan argattudha jechuudha. Egaa akka sanatti fudhachuu dandeenya. Garuu gara biraa immoo yoo fudhannee ilaallee, akka biyyaatti biyyoota immoo imala kana baay'inaan kan imala kana gaggeessan keessaa, fakkeenyaaf lammiileen biyya UAE almost baasiin isaan baasan gara doolaara biliyoona 17.6 ol, doolaara biliyoona 18 fi isaa ol baasu gaafa imalan jechaadha. Maallaqa hagana keessa Itoophiyaan amma dhiyeenyatti baay'ee dhiyoo jirti. Biliyoona 1 illee fudhachuu dandeenya. Sanaa olis hin dandeenya jechuudha. Qilleensi keenya mijataadha. Haala mijataa osoo uumne sanarra baay'ee fayyadamuu dandeenya. Saawudii Arabiyaan warri imaltoota biyya Saawudii irraa immoo gara biyyoota garagaraatti imalanis akkasitti wal duraa duubaan jechuudha. Akkasumas Kuwait, biyyoonni sadan kun, UAE, Saawudii Arabiyaa fi Kuwait jechaadha. Baay'ee imalu. Baasiin isaan baasanis baay'ee guddaadha. Birrii baay'ee baasu, baay'ee bashannanu, baay'ee kaffalu jechaadha. Kanaaf high end kan ta'e productii gurguddaa, bakka bultii gaarii kan sadarkaa isaa eeggate, nyaata sadarkaa isaa eeggate, bakka bashannanaa sadarkaa isaa eeggate, halaala kan ta'e yoo jiraate duubatti hin deebi'an jechuudha baasuudhaaf. Kanarraa akkan sila kaase egaa biyya Maaleeshiyaa, Singaappoor, Indoneeshiyaa baay'ee fayyadamu jechaadha. Tarkiin illee biyya baay'ee kanarraa fayyadamaa jirtudha. Almost imaltoota kanarraa 20% ol shareii qabda jechaadha Tarkiin. Kanaaf biyyoota sadan kana, biyyoota sadii afur baay'ee baay'ee itti xiyyeeffannaa kennanii hojjechaa kan jiran jechaadha. Nummoo amantaa Islaamaa wajjin wal qabates seenaa baay'ee namatti tolu qabna. Especially the first hijra asitti gaggeeffame waan ta'eef isaa wajjin wal qabatee jechuu dandeenya. Hariiroo qabnu wajjin kaasuu dandeenya. Buna keenya kaasuu dandeenya. Kanaan achi immoo daandii qilleensa Itoophiyaa kaasuu dandeenya. Wantoota hedduu kaasuu dandeenya akka kooziitti jechaadha. Kana hundumaa qabaannee maaliif hojjennee fedhii hin qabnu, tarsiimoo hin qabnu, tarsiimoo qabna, fedhii qabna, garuu dhaabbileen dhuunfaa maallaqa hedduu kanarratti otoo baasanii invest godhanii dadhabbii malee kanarratti kanarraa bu'aa guddaa argachuu danda'u. Garuu hubannaan immoo hin barbaachisaa. Hubannaa kana uumuun hin barbaachisaa. Hubannaa guutuu qabaachuu qaba namni kan jedhu kaasna. Hoteela yeroo banamu hoteelli dirqama waan halaala wajjiniin waan halaala hin taane akka gurguru hin dirqamu jechaadha. Halaal hoteeliin hin jiraata. Halaal reesturaantiin hin jiraata. Kana yaada keessa kan galchee dalaguun hin jiraata. Kanaaf kanarratti abbootiin qabeenyaa islaamaa warra ta'an kanarratti yaaduu qabu jedheen kaasuu barbaada. Baay'ee nama gaabbisiisa. Komishiniin Turizimii Oromiyaa hordoftoota amantaa islaamaa maraan baga ayyaana Idil Fixir 1446ffaaf nagaan geessan isin jechuu barbaada. Baalee godinaalee Oromiyaan qabdu keessaa isii takka. Fageenya giddugala biyyaa magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetirii 430 irratti argamti. Baalee waa hedduun kaasuu dandeenya. Baalee godina potenshaala baay'ee qabdu. Jalqaba irratti Baalee yoo dubbatamu namni kan yaadatuun madda goototaa ta'uu isiitiin madda goototaa ta'uu isiitiin akka iddoo hawwata turistii tokkotti ilaalamuu godina dandeettu. Kana yoo jedhe baay'ee keessallee deemuu yoo baadhe hin beektu. Warri qabsaa'onni diddaa gabrummaa, fincila, qaanqee qabsoo qabsiisan Baalee keessaa warra ka'e waan ta'eef akka Jeneraal Waaqoo Aliyyi Cirriifaa tokko Baalee kanaan ibsuu dandeenya jechuudha. Kan biraa Baalee misoomaan ibsuu dandeenya. Godinaalee Oromiyaan qabu keessaa godina waggaatti yoo xiqqaate yeroo lama rooban oomishtu, akkasuma jallisiin oomishtu, lafa qonnaaf baay'ee mijataa ta'ee fi iddoo misoomaaf giddugala misoomaati jennee kaasuu hin dandeenya. Iddoo qamadiin bal'inaan itti qotamu, garbuun bal'inaan itti qotamuu fi akkasuma qamadii kadharraa gara oomishtummaatti jenne giddugaleessa godhachuudhaan godina qamadii ekspoortii gochuu jalqabee garbuu biiraa kanaan dura alarraa impoortii ta'u akka asumatti bakka bu'u godina godhe keessaa tokko. Kunuu iddoo hawwata turizimii isii taasisa jenneeti yaanna. Kan biraa Baaleen iddoo hawwata turistii baay'ee milkooftuu fi godina kanaan badhaate. Kana keessaa akka fakkeenyatti paarkii biyyoolessa gaarreen Baalee kaasuu dandeenya. Paarkiin biyyoolessa gaarreen Baalee paarkii biyyi keenya qabdu keessaa tokko. Paarkiin kun bara 1962 hundaa'e paarkii lafa bal'aa qabuu fi akkasuma bineensota baay'ee mararfatoo ta'an kan qabdudha. Bineensota iddoo biraatti hin argamne hedduutu as keessatti argama jechuudha. Leenci gurraachi paarkii Harannaa keessatti argama. Gadamsa baddaa Baalee kan jedhamu asitti argama. Jeedalli diimtuun asitti argama. Akkasuma hoosiftootaa fi simbirroota baay'ee dinqisiifataman paarkii biyyoolessa gaarreen Baalee keessatti argama. Kana qofaa miti, Baalee iddoo hawwata turizimii hedduun kan marfamte. Akka fakkeenyatti Baalee bahaa daangaa bulchiisatiif garagaratti bahe malee uummanni Baalee tokko holqi Soofumar asitti argama jechaadha. Holqi Soofumar dirree Sheek Huseen ollaa Baalee marsee kan jiruu fi turistiin gara Baaleetitti dhufee paarkii biyyoolessa gaarreen Baalee qofa daawwachuuf miti kan caarroomu, Soofumar daawwachuuf caarrooma, dirree Sheek Huseen daawwachuuf caarrooma. Akkuma duratti jenne paarkii biyyoolessa gaarreen Baalee keessatti ammoo qaama paarkii kanaa akka ta'e bineensotas baddaa diilallaa sanis lafa ol ka'aa diilallaa sanis daawwachuudhaaf carraa qaba. Akkuma san iddoolee dhaloota gootota kanaa laaluu danda'a. Kanaaf misooma laaluu danda'a. Namni turistiif dhufe tokko waan uumamaa san qofa laaluu qofa osoo hin taane hawaasni keenya ka hojjete uumama ka fakkaatu jiruuf jireenya uummataa jijjiiramu mataan isaa waan daawwatamu waan qabuuf kun hundi walitti qabamee pooteenshaala Baale qabdu jedhamee kaasuun hin danda'ama jechuudha. Uummata keenya musliimaa hundaan guyyaa ayyaana Iid al-Fixrii baga nagaan geessanii ayyaanni kun ayyaana itti deddeebitanii kabajjattan isinii haa ta'u. Miidiyaan faanaadhaas sadarkaa kanatti yaaddanii gara aanaa Diinshoo dhufuu keessaniif guddaa isin galatoomfadha ulfaadha isin jechuun barbaada. Paarkiin biyyoolessa gaarreen Baalee paarkii godina Baalee keessatti argamu taame san keessa aanaan Diinshoo iddoo seentarii yookaan immoo bu'uura isii irratti kan argamtudha. Paarkichi kun akkuma beekamu bara 1962 kan hundeeffamedha. Paarkii umrii waggaa 50 ol lakkeessa illee yoo ta'u paarkichi kun waggoota dheeraadhaaf illee yoo turame waggoota lama dura hambaa addunyaa ta'ee akka galmaa'u ta'ee jira jechaadha. Paarkiin kun paarkii qabeenya uumamaa guddaa qabu beekumtii dhabee waggoota dheeraadhaaf ture. Haa ta'utii garuu paarkichi kun sadarkaa biyyaatti qofa osoo hin taane harka paarkii addunyaa ta'ee paarkii galmaa'ee yuuniskoodhaan hambaa addunyaa jalatti galmaa'ee yeroo ammaa kan argamudha. Paarkii baay'ee qabeenya guddaa of keessaa qabu ta'uu isaatii fi waan sa'aatii gabaabduu kanatti waa'ee isaa ibsinee keessaa baanullee ta'uu baatu paarkii baay'ee guddaa ta'e ta'uu isaa asumaan kaasuun barbaada. Hambaa addunyaa ta'e gaafa jennu qabeenyota uumamaa hedduu kan of keessaa qabu jechaadha. Aanaan Diinshoo waliigala isaa qabeenya uumamaatiin uumama qabeenyaatiin illee badhaate teessumni lafaallee lafa olka'iinsa guddaa ta'uu isaan qilleensa diilallaa uumamaan qabdi jechaadha. Inni kun jiru jireenya ilma namaatiif baay'ee adda isa taasisa. Kanaaf qilleensa diilallaa mijataa jireenya namaatiif ta'uu danda'u kan of keessaa qabu ta'uu isaatiin iddoon kun baay'ee adda kan taasisuu fi paarkiin kun ammoo maaliin yaadatama maaltu isa adda taasisaa waan jedhu san hawaasa wajjin illee walitti hidhamiinsa guddaa qaba jechaadha. Keessattuyyuu qabeenyota uumamaa qorsa garaagaraas kan of keessaa qabu jechaadha. Keessattuu xoosinee kan jedhamu kun isaan beekamu waan ta'eef jechaadha. Marga urgaawaa ta'ame kan uumama fayyummaa of keessaa qabu dawooma of keessaa qabus isa keessatti kan argamuu fi paarkilee kana lafa olka'iinsa qabu kana keessatti ammoo biqiltoonni adda taasisan kan akka shishillee jennuun illee kan jiru jechaadha. Kanaaf Diinshoon waa'ee paarkichaa gaafa kaafnu kanneen kaasuun kanarraa kaasuun nurra jiraata jedheeti yaada waan taateef isa kana karaa kanaan qabachuun danda'ama. Dhimmoonni biraand isa godhan baay'een illee jiru jechaadha. Uumama isaaniitiin Diinshoon faana paarkii faana wanni ka'u kan akka yaa'u gosoota nyaataa keessatti illee ta'amu Diinshoon qorsoodhaan kan beekamtu jechaadha. Biyya qorsoodhaan beekamtu sababni isaa kun kan adda taasiseef garbuun asitti biqilu lafa diilallaa kana keessa garbuu addaa akka ta'ame. Garbuun gosoota isaatiin adda ta'ame asitti biqila. Asitti biqiluu qofaa miti ka'umsi isaa asirraa qorsoon har'a addunyaa guutuu keessatti nyaataaf ooluu dandeettu kun maddi isinirraa biqilte asirraa akka ta'ame. Asirraa gosa nyaata aadaa taatee sadarkaa addunyaa hundatti tamsaatee biraandii addaa qabu waan taateef Diinshoon sadarkaalee kanatti illee adda taasisuun san qofa isaan ta'e bishaan uumamaan dhugaatiif ta'u illee hedduun kan jiru jechaadha. Kan adda ta'an jechaadha. Gosa qorsaa of keessaa qaban baay'een isaanii fayyummaa namaatiif kan ta'uu danda'an kan homaayyuu ittiin dabalamne jiru waan taateef Diinshoon sadarkaa kanatti ibsuu hin danda'ama. Waan biraatiin illee ibsuu hin danda'a jenneeti yaadna waan taateef yoo hagana jedhe gaarii ta'a jedhee yaada jechaadha. Keessattuu Diinshoon iddoo hawwata turizimiiti akkuma jenne iddoolee hawwata turizimiitiif mijaa'aa ta'an hedduullee yoo qabaatame halaal turizimiidhaan kan dura hojjetaman turre. Yaa'insi turizimiidha akkuma beekamu yeroo garaagaraatti qaamota biraatti qofa irratti hirmaataa ture. Keessattuu turistoota biyya alaa gara biyya keenyaatti dhufanii akkasumas biyya keessaayis namni carraalee bashannanaatiif sagantaalee garaagaraatiif paarkicha kanatti karaa yeroo dheeraaf tajaajilamaa tureera. Paarkii kanarraa baay'een isaa fayyadamaa ture jechuun danda'ama jechaadha. Haa ta'utii sadarkaa halaal turizimiitti gaafa ilaallu garuu baay'ee iddoo mijaa'aa kan qabdu qilleensa mijaa'aa kan qabdu iddooleen hawwata turizimii bashannanaaf ooluu danda'an hedduun osoo jiran hawaasni gama kanaan jirurraa fayyadamaa ture waan taateef iddoo baay'ee haala mijaa'aa ta'e qabu waan ta'eef halaal turizimiin kun ammoo mooru keessattuu hawaasni naannoo kana jiraatu fakkeenyummaa karaa qabuun hawaasa baay'ee simatu hawaasa aadaa qabu hawaasa safuu qabu Hawaasa nama cinaa dhaabbatee nama deeggaruu fi qaama kamuu yoo dhufe ammoo simatu waan ta'eef, walqixxummaadhaatti kan amanu, walqixxummaa amantaatti kan amanu, walqixxummaa aadaa kan kabajuu fi safuu gaarii kan qabu waan taateef, halaal turizimii irratti hojjetame immoo keessattuyyuu karaa fakkeenyummaa qabuun hojii milkaa'uu danda'u keessa sadarkaa duraatti jennee waan ta'eef, keessattuu yaa'insa turizimii keenyallee dabala. Kana qofa osoo hin taane, yaa'insa turizimii keessaa ammoo hawaasni keenya gaafa halaal turizimii irratti hojjetame bu'aalee gurguddoo illee irraa argatuu danda'a jennee yaadna waan ta'eef jechaadha. Qubtiin uummanni keenya jiraatu almost karaa jiruuf jireenya isaa gaggeeffatuudhaaf gaafa paarkii kana faana jiraatu paarkiidhaan wal danda'ee qubtii isaa keessatti waliin jiraata. Aadaa isaatiin ammoo iyyuu paarkicha kunuunsaa, qabeenya isa keessa jirullee waliin kunuunsaa tursiisaa kan ture waan taateef, amma carraa argatee ammoo iyyuu turizimii irratti hojiin kun cimee hojjetame hawaasni isa faana hojjetee irraa fayyadamuudhaaf hawaasa qophaa'ummaa qabu guddaa qabna waan taateef, halaal turizimiin sadarkaa kanatti yoo hojjetame keessattuyyuu hojiilee daran jajjabeeffamaa fi olaanaadha jennee amannu waan taateef, kanaaf xiyyeeffannaa guddaa argatee irratti hojjetame bu'aa guddaa buusuu danda'a jenneeti yaanna.